Yooyaa nageenyi sanbadaadha kun Bubbuu miidiyaadha. Bubbuu miidiyaan waa'ee yeroo waliin ol qabates ta'ee waa'ee YouTube application create godhuu irratti waa'ee adda addaa qabadhee sanii dhiyaadha. Kanaafuu har'a waan an qabadhee sanii dhiyaadhe kunini waa'ee Google Afaan Oromooti. Google Afaan Oromoo jechuun namni baay'een akkuma karaa keessa na gaafachaa ture. Google Afaan Oromoo qilleensi kan irratti namni baay'ee inuma argaa malee hoomaallee ka keessa beekellee hin jiru. Kan biraa ammoo akkamiin Google Afaan Oromoo kana afaan biraatti deebisuu dandeenya akkamitti fayyadamuu dandeenya kan jedhudha. Akkamitti fayyadamuu dandeenya kan jedhus isan garsiisa. Maal akka ta'ellee isanitti hima. Gabaabdumatti Google Afaan Oromoo kunini afaan barbaadaniin jechuudha. Afaan barbaadaniin yoo isanii barreessanii afaan barbaadanii gar barbaadanitti deebisuu dandeessanii jechuudha. Kanaaf Oromoo marti baga gammaddanii asumaan isaniin jechuu barbaada. Bu'aa baay'ee hayyoota Oromoo kennati. Kanaaf waan kana akka salphaan laaluu hin malle dhugaa saniin jedha. Bu'aa baay'ee guddaa hayyoota Oromoo kennati. Kanaaf baga gammaddanii asumaan saniin jedha. Akkamitti fayyadamuu dandeenya? Akkamitti afaan Oromoo yookaan afaan biraa gara afaan Oromootti deebisuu dandeenya waan jedhu isan garsiisa. Kanaaf moobaayilii keessan erga akkas bantaniin booda jechuudha. Gara Chrome keessanii yookaan immoo browserii fayyadamtanii Operaas ta'uu danda'a waan biraas ta'uu danda'a gara sanii deemtanii jechuudha. Anammaa fi Chrome kan fayyadama. Kanaaf Chrome kana yeroo tokko tuttaa. Akkuma Chrome kenna banneeni wanti biraa tokko illee hin jiru bakka search kana jechuudha. Bakka irra olee bakka search kana irratti dhufneeti Google Translate ne barreessina. Google Translate kun akkuma agartan kana Google Translate jennee barreessine search goonaa jechuudha. Kun akkuma search gooneni isa kanatti nu dhufe isa kana bira dabarreetiin isa bakka kana kan isan garsiisu jira kana bakka kana irratti yeroo tokko xunnaa jechuudha. Okay, yeroo tokko erga xunneen booda waan kanattu isanii dhufa. Inni kun maalidha? Asitti barreessinaa jechuudha. Amma asitti fakkeenyaaf amma laale Ingiliffaa irraa gara Oromiffaatti adeebisnu ajennu. Kanaaf boota dictate language kana akkas xunneeti gad buuneti Ingiliffaa irra kennaa jechuudha. Ingiliffaa irraa gara afaan Oromiffaa waan taateef bakka kana irratti Ingiliffaa goonaa jechuudha. Kanaaf English jedhu kana bira deemne English irratti xunnaa jechuudha. Kanaaf as dammoo bakka kana dhufneeti tokko xunne bakka kanatti deemneeti amma asitti afaan Oromootti waan deebisnuuf afaan Oromoo kan jedhu irra kennaa jechuudha. As akkas gad buuneeti akkuma argaa jirtan kana kun afaan addunyaa gubbaa jiru hundumaa asirraan jira. Kanaaf kun akkuma argaa jirtan kana afaan Oromoo kun kana asirratti kilik goonaa jechuudha. Kun kanaadha. Kanaaf amma bakka English kana intertext boota jedhu kana asitti barreeffam keessan ol keettanii jechuudha. Anamma foormii ho'i tokkoon copying godhee jira. Isa kana asitti pasting godheeti isan garsiisa. Isa kana jechuudha. Kun foormii kana akkuma tasaa ta'ee foormii ho'i tokko naaf erganii foormii kan guutuudha. Isa kana amma isanis tasaa foormii akkasii kan oolsanii dhufeefaa yookaan waan guutanoo jiraate akkamitti maal jechuudha waan jedhu afaan Oromiffaatti deebisee ilaallaa jechuudha. Wanti biraa waan isaan guutan tokko illee hin jiru. Kun asitti obarraanii asitti isanii ol ka'ee jira jechuudha. Inni tokkoffaan neemedha. Neemii maqaadha. Kaani kantireedha. Biyyaadha. Kun akkuma asitti agartan kana jechuudha. Hundumaa isaa asitti ol kenne. Fakkeenyaaf amma isa kana immoo afaan Oromiffaan akkan barreessine Ingiliffaatti deebisuu barbaanne kun bakka jalaa kana koppii ka jedhin jira. Isa kana dhoofneeti asirra gad dhufna. Bakka kana irra kan laalleeti afaan Oromoo asitti deebisna jechuudha. Kun asitti deebisnu afaan Oromoo. Kanaaf amma fakkeenyaaf afaan Arabaatti deebisuu barbaannaa jennu isuma kana jechuudha. Afaan Oromoo keenya kana afaan Arabaatti deebisuu dandeenya kan jennu kana olaalle as irraa kana gad dhufneeti bakka English kana yeroo tokko dhufne afaan Arabaa irra kennaa jechuudha. Kun Arabic kana irra dhoofta jechuudha. Yoo irra keete afaan Arabaatti deebistu
Kunoo kanaa jechuudha. Karaa salphaatiin wanta atiin asitti barreessitu asitti inni afaan atiin irra keewwateen si dhufaa jechuudha. Fakkeenyaaf amma meesejii laataatu waan biraas haa taatu yoo waanuma akkasiisanii barreessanii koppii gootanii as keessa dhuftanii peesti gootanii afaan feetan birritti deebisuu ni dandeessanii jechuudha. Ajannu amma kanamee afaan biraa afaan barbaadan as dhuftanii kunoo afaan addunyaa irra jiru ka Google itti fayyadamu hundumaa subbaan jira afaan barbaadan irra keessanii akkasiin jijjiiruu ni dandeessanii jechuudha. Kanaaf akkasiin tolchaa afaan barbaadan waan barbaadan jechuudha akkasiin tolchaa kunoo fayyadamuu dandeessanii jechuudha. Kanaaf haal salphaa ta'een akkasiidhaan fayyadamuu ni dandeessu. Kanaaf wanti kun baay'ee waan guddaadha waan cimaadha. Galatooma saniin jedha isanis waan viidiyoo kana hordoftanii waan laaltaniif baay'ee galatooma. Bubbuu miidiyaa warri haaraa itti taatan subscribe godhaa nu hordofa saniin jenna. Wanti isaan hojjechuu malee yookaan wanti isaan garsiisuu malee jiraatanii karaa Facebook mooyyelee tuubii jedhuuni barbaadan meesejii nu caafuu dandeettanii barbaadan viidiyoon kan jalatti koomentii nu godhuu dandeettanii wanti isaanii hin galee wanti nagaafachuu barbaadan yoo jiraatan karaa teekinooloojii kanaanii yoo jiraate meesejii irra naa barreessaa saniin jedha yookaan koomentii irratti naaf ol kaasaniin jedha. Viidiyoon ta'een taardhaa tana fakkaatti nagaan keessan baay'atu bye bye saniin jedha bye bye.